Oduwa nijo, itianan ministera mu mefi, minister reid imalah boda makamu konnen, abota motu mota gam tomani, tiba kabutu Ethiopia, fandi serna umata, denia gaile wali mariatan. Jan medan, ayana chupaf kopia katau, tum sabul chin semagala fin finneta sef, mania manta tawadu ortodoksi Ethiopia galate fate. Amerika saat ini demi afur kofat namun ni kumasa di fit ibbator ba covid kurasa galin lubun sani darbe. Yaman akala kof soro panota bara kumala maaf di demi tokot di biya mit an namo mahaman raga hudan dau ishi ada dure kata turagame. Akam jur tu dawat tota kenya prime media raudu saat ikan asenit temna odu kan asenit temu anu gasa fati. Itianan, ministera mu mefi, ministera imalah boda makonnen, abata biota gam tomani, tiba kabutu Ethiopia, fandi serna umata, denia gaile wali maria taniro. Mari cerat, boda makonnen, imahala irona no tegrai rat, tar kanfi hoji olan tumma sera kabat cisuf, fuda tamirat, ti ipsaken nani. Aka gabasa ta jajila udu Ethiopia, timo tumman, dula olan tumma sera, gola bun, burale misoma, mencan debised abajira cus, ipsaniro. Jan medan ayana chupaf kopia katau tum sabulchin si magala finfinne ta sef mania manta tawadu ortodoks Ethiopia galatari ese. Iti antun kantiba bulchin sa magala finfinne adda dan echa bebe fi patrarikin ortodoks Ethiopia buna matia sa kasumas misenso ni senodosi kulkulu baki chatti dawan naga gesa niro. Patrarikin mana manticha kulkulu abuna matia bulchin si magala finfinne jan medan ayana chupaf akagauf buru mawada galamin sararka kanan gaye argusanit gamachu kaban ipsataniro. Tajajil lodu Ethiopia akagabaset tibakke kun kanan dura sababi werara virusi koronatin bakke bitafi gurgurta kudura fi mudura ta ekan tureyo tau tajajil chaf bakke buru anko paef amma kopi taira. Bukaton ni sudani targaman garabiya sani takkade bianif maringa gefamera. Sudani ambassador Ethiopia ibalta al-Aimro, Sudani toggana biro immo tabaqatto tabulchinsa gadarif al-Hafiz Mahammadifi gadarifit bakkabu an commissioni olana immo tabaqatto tarabata motu mota gamto mani andrau embirgo walin mariataniru marichan Sudani ti ambassador Ethiopia ibalta al-Aimro bakattoni fedi qaban garabiye saniti akkadebi an gafataniru bakkabutonni gamasanitin bakattotna hasofsisun Eya mamo kantan garabiya sani tirebisuf akko jetan ipsaniru. Tajajil lipsa magala digrati fi ukrota dachite ture guyota ti anan lamani tajajila kenuni e galajadan kondali olanan parti badadena Dr. Abraham Balai. Dr. Abraham magala digrati targamudan jarsoli biya walin marietaniru. Maricharrati tajajil lipsa telekomi fi bishana dachite ture tajajila ka e galugafatan. Dr. Abraham Burale Misoma sawa gare adda bilisa basa umat tigrain cicitani turan yiroga baba kesat supun hoji tak kagalan ipsun sarar ipsa makale adigrat wukro supame guyo talama kesat tajajila niarga tujara niru. Aka gabasa tajajila udu topia tijar solin biya garen adda bilisa basa umat tigrai Burale Misoma digun ummata rakkof satelera jara niru. Dulli aramaen boch id abam sisu haro dan bali fi madan nisa koka guyota sodoma afturu har e galun ipsamera. Dulli kun har anano haro dan bali taboti gadafi ke sumot akasumas awasan ani chatin ifatte gale. Mutano dula kanar argamen abotin taita misoma ya awan ifi. Motuma nano oromia walin tauran dule filata manera aramicha abam sisu kano jetan taun ipsamera. Umna naman lafa hektara ibasa gale fi sadet tamara aramicha abam sisu kano jetan mutaunis eramera. Nanno haradan balit gandota soddo mito ko kesa tik am ni bishani hektar komunito kofi ibato kofi digdami jaha ol arama embochin uera ramun ipsamera. Gandota anale nanno harako katar gaman ana bora lume fi dodo taku dasa di kesa ti lafa hektar kuma lama fi ibasa deti fa furtami lama ratti arami chi babala chuni mamera. Harawan kanenera arama kanadabam sisuf dulu guyota soddo maaf turu Arra jalqabu ragan ministera bishan jallisi fi energi irraa argame ni mul'isa. Ethiopiyaatti misooma qonnaa fi imaammanni sirriin sababa hin bocamneef milkaa'ina damee kanaan argamuu qabu duubatti harkifachuun ibsame. Imaammanni sirriin sababa hin bocamneef imaammata guddina biyyaaf gufuu ta'an hojiirraa oolchuun misoomni qonnaa Ethiopiyaatti hangi barbaadamu bu'aa qabeessa kan taane taasiseeraa jedhame. Instituutii qorannoo qonnaa Ethiopiyaatti daayireektarri qorannoo qabiinsa qabeenya uumamaa Dr. Tamasgeen Dassaaleny. Omishni fi omishtumman qonnaa sababa hin guddanneef nyaataan of danda'uu dhabuun
Waggaa waggaadhaan lammiileen kumaa lakkaa'aman deeggarsa nyaataa gaafachuuf dirqamneerraa jedhan. Kanaafuu damee kanaan dhimmoonni gufuu ta'an hanqina baajata keessa humna namaa fi lafa sirnaan qindeessuun fayyadamuu dhabu akka ta'es ibsaniiru. Akka dhaabbanni Pireesii Itoophiyaa gabaasetti qonnaan bulaan teeknoloojii fooyya'aa fi galteewwan argachuu dhabuun isaas rakkoo uumuu akka danda'e Dr. Tamasgeen Dassaaleny himaniiru. Oduu biyya alaattan darba. Naayijeeriyaa keessatti butamuu barattootaa waan hammaachaa dhufeef manneen barnootaa cufamaa jiru jedhame. Torban darbe qofaa kutaa kaaba Naayijeeriyaa kaastinaa jedhamtutti barattoonni hidhattootaan butamaniiru. Hanga ammaatti barattoota butaman 300 keessaa muraasa qofaatu maatii isaaniitti deebi'e. Sababii kanaanis kutaa bulchiinsa kaastinaa dabalatee Kaanoo, Kaadunaa, Zanfaaraa fi Jigaawaa keessatti manneen barnootaa akka cufaman murtaa'eera. Midhaa qaqqabaa jiru kana duuba gareen hidhataa Boko Haraam jiraachuun otoo beekamu mootummaan biyyattii tarkaanfii fudhachuu dhabuun isaa komii kaasaa jira. Mootummaan hamma ammaatti barattoonni 17 deebifamaniiru jedhus gareen ammayyuu mootummaan tarkaanfii hatattamaa hin fudhanne jedhan qeeqa kaasaa jiru. Waldaan barsiisota Naayijeeriyaa mootummaan rakkoo kanaaf furmaata waara'aa kennuu qabaa jechuun gaafataniiru. Waldaan kun ammayyuu barattoonnii fi barsiisonni xiyyeeffannoo garee kanaa keessa jiran akka jiran ibsuun sodaa qabu ibseera. Naayijeeriyaatti barattoonni shamarranii Chibok kaaba bulchiinsa Boornoo fudhatamanii hanga ammaatti maatii isaaniitti hin deebine. Gabaasni BBC mootummaan barattoota jimaata darbe butaman guutummaatti deebisuuf qaamolee hidhatan kana waliin dubbachaa jira jechuusaa agarsiiseera. Ameerikaatti sa'aatii 24 qofaatti namoonni 3,700 COVID-19 lubbuun isaanii darbe. Namoonni 200,000 fi 500 immoo haaraa vaayirasichaan kan qabamanidha. Hanga ammaatti lammiileen Ameerikaa 17,000 dhiyaatan vaayirasii kanaan qabamaniiru. Biyyattiitti ji'a tokko qofaatti lammiileen 100,000 fi 13,000 sababii vaayirasii kanaatiin yaala barbaachaaf hospitaala seenaniiru. Ragaan Yuunivarsiitii Johns Hopkins akka agarsiisutti Ameerikaa keessatti hanga ammaatti namoonni 13,000 fi 17,291 vaayirasii kanaan lubbuun isaanii darbeera. Gabaasni BBC akka agarsiisutti Ameerikaan talaallii vaayirasichaa lammiileef oolchuudhaaf doozii 2,000,900 hatattamaan kennuuf qophii taasisaa jirti. Yaman akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2021 biyya miidhaan namoomaa hamaan irra gahuu danda'u ishee adda duree akka taatu raagame. Dhaabbanni idil addunyaa miidhaa namoomaa gahuu danda'u hambisuudhaaf hojjetu IRC'n akka ifoomsetti walitti bu'iinsi biyyattiitti tufee jiru lammiileen deeggarsa akka barbaadan taasisa jedheera. Yeroo ammaa addunyaa irratti deeggarsi namoomaaf taasifamu xiqqaachuu irraa kan ka'een lammiileen biyyattii beelaaf saaxilaman deeggaruun rakkisaa ta'aa jedhameera. Yamanitti daayireekteerri olaanaan dhaabbatichaa Taamuunaa Sabaazid turtii Aljaziiraa waliin taasisanii lammiileen Yaman yeroo kamuu caalaa ammatti deeggarsa barbaadu jedhaniiru. Kun ammoo bara dhufutti lammiileen kana caalan deeggarsa namoomaa akka barbaadan isaan taasisas jechuun. Kanaafuu qaamoleen dhimmi isaan ilaallatu martuu walitti bu'iinsa Yaman dhaabuudhaaf hojjechuu akka qaban Sabaazid dhaamaniiru. Kun hin taane taanaan akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2021 Yaman biyyoottan addunyaa rakkoo namoomaa hamaan irra gahuu danda'u akka taates raageera. Gabaasni Aljaziiraa akka mul'isutti lammiileen biyyoota Sooriyaa, Demokiraatik Rippaabilik Koongoo, Itiyoophiyaa, Naayijeeriyaa, Veenzuweelaa fi Moozambiik Yamanitti aananii rakkoon namoomaa kan isaan mudatudha jedheera. Pireezidaantiin Faransaay Emaanuweel Maakiruun vaayirasii koronaan qabamuun dhagahame. Pireezidaantiin Faransaay Emaanuweel Maakiruun erga mallattoo dhukkubichaa ofirratti arganii booda qoratamuudhaan poozitiivii ta'uun baramee jedha ibsi masaraa biyyaalessa biyyatti irraa argame. Guyyoota 7 addaaf baasanii akka turanis dhagahameera. Faransaay keessatti erga dhiyoos vaayirasichi hammaannaan uggurri labsii kaa'amee ture. BBC'n akka gabaasetti biyyoonni Awurooppaa marsaa 2ffaa weerara vaayirasii koronaatiin miidhamaa jiru. Sababii bal'achuu vaayirasichaatiin Jarman irra deebiidhaan dhaabbileen daldalaa akka cufaman murteessiteetti. Oduu xumuraatiin Ameerikaan haleellaa xiyyaaraa akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 1988 buufata xiyyaaraa Iskootlaand Lookarbiitti raawwate irratti hirmaateera jechuun nama shakkite irratti himannaa banuufi. Yeroo sanatti haleellaa kanaan lubbuun namoota 270 darbeera. Lammiileen Ameerikaa haleellaa kanaaf saaxilamanis hedduu turan. Xiyyaaricha lammiileen Liibiyaa akka haleelan Ameerikaan ibsite kan turte yoo ta'u
Libya ras kokobi kesa turte. Yeroo ammaatti muummeen dhimma haqa Ameerikaa nama dabalataa haleellaa kana keessaa qooda qabu jedhame Abu Agla Muhammad Masud akka gaafatamu himannaa banuu fi jechuun BBC'n gabaaseera. Itti aanaan ministeera muummee fi ministeerri dhimma alaa Obbo Dammaqaa Mokonnin dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti bakka buutuu Itoophiyaa fandii sirna uummataa Deeniyaa Gaayilee waliin mari'atan. Jaan meedaan ayyaana cuuphaaf qophii akka ta'u tumsa bulchiinsi magaalaa Finfinnee taasiseef manni amantaa Tawaayidoo Ortodoksii Itoophiyaa galateeffate. Ameerikaatti sa'aatii 24 qofaatti namoonni 3,700 COVID-19 lubbuun isaanii darbe. Yaman akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2021 biyya miidhaan namoomaa hamaan irra gahuu danda'u ishee adda duree akka taatu raagame. Daawwattoota keenya Prime Media irraa oduun isin bira gahaa ture kanumaan goolabameera qophiilee keenyaa kana wajjin turtii gaarii.